Presidentin Mootummaa Naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaan kana kan jedhan godina Buunnoo Beddellee aanaa Beddelleetti inishiyeetivii misooma ruuzii akka qonna inishiyeetivii dabalataatti akka hojiirra oolu sadarkaa naannoo Oromiyaatti wayita labsanitti. Imala badhaadhinaa akka biyyaatti qabame milkeessuudhaaf wabii nyaataan of danda'uun kan nurraa hafe ammoo biyya alaatti erguun xiyyeeffannaa mootummaa naannichaa ta'us ibsaniiru sirna jalqabbii inishiyeetivii qonna ruuzii kanarratti. Keessattuu inni jalqabaaf inni murteessaan wabii nyaatatiin of danda'u. Ummanni keenya akka of danda'u deeggarsa biyya alaatiin oduu hin taane hojjetee akka of jiraachisuu danda'u ijoollee isaa jiraachisuu akka danda'u gochuu kan xiyyeeffatanidha. Bu'uuruma kanaan inishiyeetivoota bocne keessaa inishiyeetiviin qamadii ka'umsa muummee ministeera keenya Dr. Abiy Ahmediin hojii hojjetameen waggoottan darban oomisha biyya alaatii galu biyya keessatti bakka buufnee. Yeroo jalqabaatiif bara kana immoo biyya alaatti erguu jalqabnee jira. Inishiyeetivoonni kaanis kan sila ibsamaa turan inishiyeetiviin dammaa, inishiyeetiviin makaanizeeshinii, inishiyeetivoonni kuduraaf muduraa adda addaa qabatamanii hojitti hiikamaa jiran hundumtuu bu'aa olaanaa argamsiisaa jiru. Guyyaa har'aas asitti godina Buunnoo Beddelleetti inishiyeetiviin ruuzii Beddellee jennee labsuuf asitti argamu. Hanga guyyaa har'aatti bara kana inishiyeetivii ruuziitiin hektaarri miiliyoona tokko karoorfamee jira. Hektaara miiliyoona tokko karoorfame keessaa haga guyyaa kaleessatti hektaarri 1720 ol ruuziidhaan uwwifamee jira. Oomishni ruuzii kanaan dura baratamee turre. Oomishni kun kan inni dhufee inishiyeetivii yeroo dhiyoo asitti mootummaan diriirsee sadarkaa baadiyyaatti gadi fideedha. Kanaaf oomishni kunis yeroo ammaa kanatti kan inni oomishamaa jiru bifa kilaasteraatiin kan inni oomishamee callaan gaariin irraa argama jedhamee abdii guddaadhaan eegamaa jiru. Alhamdulillah barra deengaddaa mataa keenyaa fuu karaa qumaa wanna dhibbaa fi 17 galchine taraa lama makiinaan galchine xaa'oo dhaatii duugaa rakkisaa xaa'oo malee kunuun sangumaan qonnaa tiraatiraan qabnu. Amma gaa nuti matuma keenyaanii tattaafannee dhalaadhiidhaan sanumaan sangootumaan qotiyyoodhaan hojjennaa jechuudha. Ruuziin hin jiru gaafa sana asitti baay'ee lafti kun nutti rakkoo fidee asii yaanan hojjennaan faranjiin tokko dhufee shanii isinii fidaa asiin deeminaan hin jedhe. Sababa sanirraan ruuziin kun dhufee ruuzii kanaaf qotatu dadhabnee akka jabatti lafti kun gaafa san sambaleen isaa hin hammaata. Gaafaadhaan gassaanee sangaadhaa fi gaassoo saniin gargaaramnee ruuzii kana facaafne jechuudha. Qabu amma garuu baratanii qotaa jiru. Garuu qotaan jiru sangaan fi harkaan kan gasoon qotaa kan harkaan sangaan qota jechuudha. Inishiyeetivii yookaan tarkaan fi ruuziin bara darbe akka mootummaatti labsame wajjin qabatan jiru akka aanaa keenyaatti bara 2014 jalqabne bara 2014 kilaasera muraasa irratti kan jalqabne bara kana garuu xiqqaate bara 2014 heektaara 1000 jalqabne bara kana garuu tarkaan fi haaraa kun ganda hunda keetti gandoonni akka aanaa Beddelleetti adda ba'an kan ganda sagali. Gandoota 41 qabnu keessaa gandi sagal oomisha ruuziitiif yookaan haala mijataa lafti mijataa haalli qilleensaanii waan ta'eef bara kana garuu akka aanaatti hektaara 1034 isaa olii qotamee kan jiru yoo xiqqaate qonnaan bultoonni keenya qonnaan bulaan 1870 ol ta'u faayidaa uumaa kana hojii kan wal qabatu waan ta'eef akkasumas oomishni bara kana hin eegamne jedhamee yaaduma akka bara kanaatti hektaara miliyoona tokko qabxii afur. Oomishi ruuzii waggaa lamaan dura lafa hektaara 1,000 hin caalle irratti jalqabame wayita ammaa hektaara miiliyoona 1 gahuun danda'amu kan eeran pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa gama isaaniin bara oomishaa bara 2016-2017 irraa jalqabes ruuzii biyya alaa irraa sharafa biyya alaan galchuun guutummaa guutuun ni hafaa kanaaf ammoo hojiin amma hojjennu murteessaadha jechuun qonnaan bultoota kanneeniif ibsaniiru. Inishiyeetivoonni qabanne kun adeemsa. Barame keessaa baanee adeemsa haaraa akka jalqabnuufi adeemsa barameen hiyyummaa qofatti fufsiisuu dandeenya. Hiyyummaa keessaa baanee badhaadhina hunda galeessa ta'e mirkaneessuudhaaf inni jalqabaa adeemsa barame keessaa bahuudha. Oomishnu deemee gabaa addunyaa faana walitti hidhamu taanaan hiikoo tokko hin qabu. Gabaa addunyaa faana walitti hidhuudhaaf immoo teknooloojii barbaada. Industirii barbaada. Hundaa ol immoo qonnaan bulaan keenya baay'inaan oomishuu qabu. Qulqullinaan oomishuu qabu ariitiidhaan oomishuu qabu kana yoo goone jijjiirama barbaadamu fiduu dandeenyaa